Allah Allah yaa Allah danda'a. Siyaa ilma kiyya akkaataan ati itti gartee feesbuuka gargaaramaa jirtu kun gaarii miti yoo sirraa hafe hoo. Maal abbaayyee koomantii kee sirraa fudhadheetin jira garuu yeroo mara onlaayina taa'uun maal rakkoo qaba? Maal rakkoo qaba? Rakkoo qaba malee yaa ilma kiyya. Yeroo dheeraa feesbuuka gubbaa dabarsuun tokko aaduma kee kanaa irraanfatta. Aadaa kee ni irraanfatta. Akkaatuma ittiin bulmaatuma keetu irraanfattaa'u maalummaa kee dagattee yaa ilma kee sitti haa hafu gaarii miti. Hin dogongoriin abbaa kiyya. An aadaa tiyya sirriitti beeka. Hin dogongoriin baabaa kiyya. Ah habiibi. Mee eegan hin beeka jetteefuu mee akkaataa itti hoolaa qalan natti himi mee. Ee akkaataa itti duraa duuba itti hoolaa qalanii natti himi mee. Kami kami. Hayyee sitti hima. Jalqaba magaalaa deemteet search goota. Ni bar ni barbaanne jechuu keeti. Ee. Eegasiin booda mana fiddeetiti download goota. Download eega goote booda morma isaa cut irraa goota. Morma cut eega irraa goote booda fannitteetiti gogaa isaa remove irraa goota jechaadha. Remove eega irraa goote garaa isaa adda banuudhaan appilikeeshinoota achi keessa jiran baasuudha jechuudha. Appilikeeshinoota gartee fool wanti garaa isaa keessaa baafne sani fooldara irra goonaa jechuudha. Gabataa gubbaa keeyyachuu keeti. Ee gabatarra. Eega saniin booda gartee gosa foonii barbaanne like godhuudhaan karaa garaa keenyatti possatuudha kaasii baabaa maal taate? Yee yaa ilma kiyya teetun raajuma. Teetun baasumaan jee. Wannummaan an waanuman feesbuukuma saniitu natti haasa'u jiran saa'u. Wannummaan hundi kee feesbuuka. Haaya haasoon keetis waan tokko dagatte gaa ilma kiyya. Yee gartee akka ollaan keenya kun share godhaniif invite gochuu qabna maal siif fakkaata? Yee. Like si godheetin jira baabaa kiyya. Laaqee lafaan si haa dhaqu. Yee ati. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Yeroo jalqaba warreen gartee Amaanaa Tube kanaaf haarawa taatan akka subscribe gootanii like akka gootan akkasuma share yoo yaada qabaattan koomantii jalatti yaada nu barreessitan. Yaada keessan jechuudha. Isinii galee maqaa keessan isin yaamuudhaan takka takkaan isiniifis deebisna. Inshaa Allah hanga diraamaa biraatiin wal arginutti nagayni rahmaan isinirra haa jiraatu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.